Via Baro Tumsa. Wow, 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 wow. Acin gutu takkan gidduti waamamuni itti xiqqaata malee dhugaa rabbi siin jedha timbaayyatu. Ashamaa ijoollee akkam nageenyi keessan badhaadha maarufaanaan jedhan baggara chaanaalii kanaa nageeyaan dhuuftan jecha argaa weelluu ajaa'ibaa Tadele Gemechuutiin gallakkiifamee jira. Viidiyoo hedduutti bu'aartan ittiin bashannantan sirba ajaa'ibaa Tadele Gemechuun gallakkiise kanarratti reaktii goona jechuudha arra. Viidiyoo ajaa'ibaati Oromiyaa biiftuu magariituu deeqaa shan gidduutti guutummaan guutummaatti nu agarsiise jira Tadele Gemechuun jechuudha. Gara viidiyoo kanaatuun seeniin gaa warra chaanaalii kanaaf araa taatan laayik sheer sabskiraayib gochuu akka irraanfanne. Ifama baay'een isin jalaadha barra viidiyoo hedduutti bu'aartan ittiin bashannantan viidiyoo ajaa'ibaati sirbii arra. Sona jirenya gamachu kanke si achi si pana iron ulfina ke galchu. Sirbi kun ga eegamaa ture baay'ee eegamaa ture sirba ajaa'ibaata jedhamee eegamaa ture an kan jalqaba ilaaleen ture. Viidiyoon sirbichaa kan hedduutti bu'aartan ittiin bashannantan haala gaariitiin kan waraabamedha. Oromiyaa guutummaa guutuutti piroomoot kan godhedha jedhee yaada. Haa ilaallume. Wayyuu shuutiisaa kana naaf ilaala. Angilii ajaa'ibaatiin odaa jalatti akkaataan abbaa gadaa ta'anii waliin mari'atan aara sirriitti kan ibsudha. Sona jireenya gammachuu kan keessi achi si ala yeroo ulfina kee galchuu. Eessan nama qo'ee irra deebina. Eessa kun koment gubbaarra naa barreessa. Kanadhaa kan hin jibbuun istiidiyoo keessatti hojiin hojjetamu natti hin tolu akkana. Haala ajaa'ibaatiin hojjetanii istiidiyoo keessatti dhufanii kan balleessan gara kiyyaan istiidiyoon waan itti darbedha kana booda jedhee yaada. Tariigaa daayireektarichi haala ni ilaalle ta'a. Sitti fufna. Waaw! Shuutii kana garuu baay'ee hin jaalladhu dhugaa rabbi. Wanci bakka kana garuu dhaqee ilaaluun qaba dhugaa rabbii siin jedha. Mata dureen sirba kanaa garuu bara bara utuu hin ta'in Oromiyaa utuu ta'ee irra ta'ee jedhee yaadan gara keenya. Isin maal jettu? Jarraa bagada. Haala ajaa'ibaatti rippirizantii gochuu jaala jarraan kana dhugaa rabbi jarraa bagadaa jeneraal Taaddasaa Birruu Ayilaa fi Ayilee Fidaa dhugaa rabbi piraawud. Siyaa
kanan jere galan studio ke swan kasin jarlon edo twarabu qaban hebu jiratri director ich malaka yadin bekun wanta rifi silala le kana fana jala belle sibit wanta kana tafufnu amoti dukana sona jire wow oda Wow. Anglican. Wow, Esakun. Bari net fakata, simbif to tanangaru, commenti gubara tanavresa kan raven. Wunji? Wow. Vivine, really, not even. Itta garsis Oromia jette finfinne itta garsista Anota wittu malka gurrande Yete famuna gadanke gubane samira mullata Ji artile torba biya yu ayota Wow. Alaba Bagada Director Tokofa Tadele Tokofa Sirba Jaiva Ugarabi Via Baro Tumsa Via Jarundesa. Wow. Ivam Achin gutu ta kana gidduti wa mamuni itit qada mali dugarabbi sinjeda timbayetu Tadele Gemechu dugarabbi sitti boner Wow, Jadira, Ugara Sirba Ajaiva Tadi Sabuna Oromo Artisti Ganama Sitwa Sitibonir Ugara Bisinjeda Sirba Ajaiva Waldin Agifanit Riga Ayiga Sirbotan Reaction It Absolutely at the Sirba Tadele Gemechu Kanefa Katatori Richana Dikana Arwata Like, Share, Subscribe, Go Chok and Ramfani Jenny Kana, I find my kid, Kakane, please don't.